Yoo ammoo fuutee jiraattee dhuguma saniin jaartii ta'e yoo taate, isaan lachuu tufuu mana tokko galchitee, siree takka irra bulchitee, namni isa tokko wanni isaan dhaqu hin jiru. Isin wajjin atillee maa fuutee tumaan baddee. Atillee fuutee nama baddee maraamuun kan. Eenyuun fuudhee jira amma tati? Laa jechuun kaa duraan aganaan turte, amma bar dhootti galte. Baatii 9 jechuun waggaa takka. Duba manii fuutee naan jechuu barbaaddeeti. Ergitanya namni akkatti. Haati hattuu ilmoo namantu jaanii ifii fuudhee yaadii baadii fuudhee. Annaan jechuun barbaadu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya bakka hojjetan, salaamni Rabbi isin bira haa jiraatu isin jechaa, turtii guyyaa 2 booda Adaamaa keessa jira jechuudha. Muktaar barbaada eegaan Jumaashii wal arke booda. Muktaar waliin argine, isaa fi jaartii kara biraa waliin jira jechuudha. Arraan tana Muktaarii wajji ammaan tana wal arguuf deemna. Oduu gammachiisaa gaa, Sa'iidoonis haa galatoomuu, mucattii Amiiraa xiqishoo dhaaltuudhaaf deebisee jira. Anis Muktaarii wajjin waan haasofne waan hedduu jira waan ta'eef, akka obboleessaatti, akka saahiba isaatti waan itti himu san wal arkinaa. Irraan tana turtii waggaa xiqqoo malee amata keenya jirre kun arkin, baatii 8, 9 akkana keenya jirre kun arkini, arra wal arguuf deemna. Achumaanuu gaa yaada naaf ininis yaada wal baanee faana tura isin jenna, kabajaaf jarraanis gaafa salaam alaikum. Maashaallah, si taate biyyittiin. Waan irratti yoo dhufte. Dangaddaan dhufe. Baatii meeqa waliin argin? 7. Baatii 7, 7. Baatii 9 waliin argine. Sagalii. Egaa baatii 9. Baatii saddeettaffaa asii deemee si bira. Maa walumaan Harar dheenee achitti si jalaa fi ni yaadattaami. Akkasii garuu namni gisee jaartii lama fuudhe ni taatiif ammoo. Isin wajjin atillee maa fuutee tumaan baddee. Atillee fuutee nama baddee maraamuun kan. Eenyuun fuudhee jira amma tati? Laa jechuun kaa duraan aganaan turte, amma bar dhootti galte. Baatii 9 jechuun waggaa takka. Duba manii fuutee naan jechuu barbaaddeeti. Ergitanya namni akkatti. Haati hattuu ilmoo namantu jaanii ifii fuudhee yaadii baadii fuudhee. Annaan jechuun barbaadu. Akkasii rakkoon qabu amma. Amma viidiyoo waa'ee maalii waraabudha? Wal arkuma keenya wal Wal argaa duraan akkuma ta'e ni bara. Waliin arginu. Amma Dumaashiin eessa jirti yeroo jaartiin lammaffaan? Nyaata. Hin beeku. Waliin hin jirtanii maa? Waan jira. Edaa namni gisee jaartiin ariite namaani taate, bakka anis amma akka kee kanatti ala jiru malee hin taane. Irratti naa ta'e. Waan duraan qalada argatan. Amma mee waan takka akka obboleessaa siif himuu barbaade. Viidiyoo laa binaa hin maal bitaa? Siifin hima, viidiyoo irratti siifin hima, naannoo waliin viidiyootiin kennee viidiyoo keessaa dhaabbatu. Eega wal fuutan amata takkaan eessa facaasan? Kamata kan caatu. Amata lamaan? Amata 2. Amata 2 3 3 naan 3. Egaa Yamanii dhufu namni isaan bar Yamanii dhufee ji'a tokko sun ga'e. Iboo amata 3 keenya eegale. 3 keenya. 3 keenya wallahi. Wallah 3 keenya. Deemna. Ji'a 2 takka, juma 2 yoo ga'e, yoo juma 2 akkas. Baatii shanaffaa keessa jirra. Ji'a 12 dhufne. Baatii 7 fi amata 3. Naa kanaafuu maaltu haa ta'u? Kanaafuu mee ammaan tana akka obboleessa tokkootti yeroo tana mati amma xiqqishollee mee amata yoo achi ooftee ilmaan 5 jaarkattee fuuteerra si wayyuu, ammumaan tana baranoo irra baranoo hoggii fuute akkam? Akka ammoo ni ta'e fuune. Fuutee hoo fuutee Yoo fuute amma fuudhuu ayyaalu. Yoo achi deemte booda ijoollee yoo gurgurtattee sitti hin dhiiftu, haadha irratti hin fuudhin. Bara amma fuudhuun dogongoraa miti isin jenne, yeroo tana maaliif cinqitanii? Akkanatti jireenyuma kana maal takkaa'uu namni bulchuu dadhabe, ati lama fuutee akkanatti takka mana kaan bulu maaltu si fide? Amma maaliif na gaafate? Gaafiin si gaafadha amma Wayi akka bulchuu itti jirtu kun maaltu fida? Wayi bulchuu dadhabee siin jedhe. Bulchuu dadhabuu kee kun ifa ta'ami. Akkamitti? Takka tanaa wajji wal loltaa kun amma caaltuu mana seeritee haala jirtaami. Ani maali naan fi malee isin maal maal? Kan ifii feetu isii baatus, feetu isii ariitus, kun maal jechuun moo wajjin jirtanii lameen? Hojii jiraatu abaan inni shigiraalee bakka ba'uu barbaadin jiraatu barbaadin barbaadin isin rakkoo kan qabu. Hundaafuu maaliif itti rakkifte jireenya kana? Osoo rakkoon nama rakkootti hin jiru bakka bareedu jira. Amma ati na yaaddeeti moo maal jechuu barbaadde? As yaadii. Aga waggaa kanaa mul'u isin qabee amma na yaadde. Waggaa ji'a 9. Gaafa duru wal lolta walitti isin aarsee isin biraan deemne. Suni Nukki jibdee isii san hin fuunee nun jettee. Dhiyaatu walitti isin araarsee isin biraa deemee ani gadi bu'ee deemee asitti deebi'e. Kun amma yoo tana eegaltee akka hojii jirtu. Amma maal wanni ta'e ta'e amma durumaa isin na seenis. Ayyee, si seeneessuu miti. Wanni ta'e waan ta'e kana sirreessuudhaaf si godhama. Akkamitti sirreessita? Yoo jaartii ta'e taate jaartii tiyyaa jettee isaan lachuutu akka ija takka. Sirreessaa jira, bakka inni sirreessaa jira, sirreessaa jira. Tasgabbummaa waliin hundisuutu sirrii malee hawwii dubartii akka dubartiin godhatu godhataa jiran ammallee targaggaa'atu malee jira. Jechuun jarri lamaan yoo walitti aartee waan feetullee akka godhatte caatuleen immoo uumudha. Aaruu dandeettii sirrii. Ani waa hundaafuu kanaaf irraa hafe isii hojii waan hojii jiru isii hojii deemaa jiru tasgabbimaa waan jedhee suutuma sirreessaa jira. Sanis illee kanaa bara. Ni sirraa. Waan sirriitu sirreessi, namni afur dhugaa dhiirti takka afur fuudhuu ni dandeessi. Ifiifillee mataa kee if nyaattee kana hojii deddeemuu kanarra yoo fuutees fuudhee bakka fuudheetiin jira dho'isa dho'isaa wanni hin jiru. Caaltuus likki likki ittiin jiru. Amma caaltuun aara fixadhee naan jettan isa hojii saasee viidiyoo si galakiseetiin jira yoo arguu baatte illee. Aara fixachuu jechuun barumsa. Aara fixattee isiinis tahee garuu namni dhalaa takkisee namni irra fuudhe uma jajjabe. Amma kanaafuu sirreessi, jaartii taanis deebisi, ilmoo wal jalaa fuutanii akka ammaan tana waan torbaan kana dura oofu jettan san akka goon. Ilmoo maali wayii isi jiraatuufi. Jechuun kaa isin dhayitee laaltee yoo isin si dhorkites laaltee deemu nama didde si jalaa fuutee ilmoo teessanii akka si jaarre akka goote sanitti amma wanni kuttee kuttee amma wanni kuttee kuttee jirti. Amma naari wanni jira maa karaa dhabin haasofti. Amma wanni kuttee kuttee bara. Koo kanaafuu bakka bakka dhuftee zibiroo wanni hin amma maal na qabachuu barbaada. Amma nu si barbaadu. Kuma qabda waan hundaa yoo ati akka nama haarawaatti maal. Si barsu jira sitti himu jira wanni kuttee kuttee dogongortee dogongora sirreessiidha bara amma. Jaartii ta'e lachuu ija takka laale isaan lachuutu kalaas. Yoo fuutee ni kaan godhaatiin ammoo firraa dhiisi. Dhaqqabdii jirte yoo ni kaan godhatiin dhiisi firraa. Yoo ammoo fuutee jiraattee dhuguma saniin jaartii ta'e yoo taate isaan lachuutuufuu mana tokko galchitee siree takka irra bulchitee namni isa tokko wanni isaan dhaqu hin jiru. Abbaan fedhe namni si gaafatu hin jiru jaartii isaa laattee. Isaan ayyaman. Hayyamuu baatanis dirqama isaanii godhuu qabda. Moo qabduun kabaja. Ifiif sitti heerumtee jaalattee taanaaniif sitti heerumtee miti. Kanaafuu sanis hin miidhin, karaa si miidhin karaan si dhaama. Yoo dhufte jira. Dheengaddaan. Ijoolleen akkam jedhama? Hiriyaa. Nagee qaban wallaahi isaan hin nagee. Galchuu hedduu. Isaan jira. Maali? Itti haara akkuma keessa sana Dhugaa sana. qabdu isheen amma keenya isin dhugaa qabdu waggaa 4 waggaa 3 guutuu ijoollee irra gartee akkatti taa'u ani yeroo duraa hin deemne jennee hojii dhufne ani baaspooraa akka fudha laa ikumaa itti yaadin malee deemsa ma dandeessa beeka. Deemsa baaraan qaba. Baaraan ni danda'a. Waan fedhe naa ta'u ilmoo tan ta'e bakka fedhe yoo ta'e fudhatuu ni dandeetta garuu yoo amma duraan yoo akka dhagoollee yoo taate dhala ati amma walumaan baane malee ani waan deemnee dhufanii. Ani moo. Silaa Amma ani ibidda ati duraan dhagaye erga dhufne waggaa dhagaye erga dhufne waggaa 2f wajji turre guyyaa takka ani fate ji'a takka yoo akkam guddatte ji'a takka gargar ta'e. Gargar ta'e. Amma waggaa 1 ta'e ji'a 8 jechuun waggaa 1 ta'e dhufte waggaa 1 ta'e kana sanuu maatii keessan biran ta'e du'aa ta'e du'aa yoo waan argattee dalagatti illee hin jirtu. Amma xiyyaarri isa kaati jedhaamsutti hin jira amma maa hin naqqabsiiftan waan hin dhaamsaa. Jechuun bara amma fakkeenyaaf ijoollee tantee akkasitti amma jechuun qabdu yoo waan barbaachisu waan gootee galchuu qabdu jechuun malee ani fuutee fuudhuu baatte ani irraa quban qabu shakkima siin jaa malee sun akkasi inni maraafatu eessa yoom dhufte har'a dhufte? Dheengaddaan. Dheengaddaan dhufte caaltuu bira dhaqee Caaltuu bira mana dhaqee. qayyarri kan duraanii sana irraa. Caaltuu bira dhaqee hin jira namaan nageessa. Wajjuma achi jirtan seetiin dhaqee silkiin kee hin dalagu jennu biyyeen si dawwala. Akka hojii jira viidiyoo irratti argamu. Duba akka viidiyootii bakka lafaa wayyatta. Namni akka viidiyoo laalee nuti waan biraatti mana wajjuma jiran jeetiin dhaqee silkiin kee hin dalagu wanni kee takka hin dalagu. Amma bakka hayaa nu nageessa kaadhimaa ishee jira bakka. Kam? Jaartuma keessa nu qonnu Siin asii jira. bakka. Siin kana booda. Nama gurii duukaa jira kana. Maa sayyee bakka deemtu tokko jira. Keessa jira. Karaa deemaa jirtu. Yoo jira wajjin. Amma kun halkan 2 halkan dura dhufe san manuma keetiin bule garuu eegas booda bakka si barbaadaan of eegas deemtu eegaas Umar biraan bule. Qabeen deemu. Naa viidiyoo laal. Bakka kabajamtoota daawwattoota keenya, mashaallaa, kunoo Muktaaris akkuma caaltuun jirtu sanitti waa yaada bareedaa haasawaa jira akkuma argitanii. Isaan lachuu bulfachuu fedha inni akkasii inshallah waliin akka bulfatu ni gargaarra, waan dandeenyu ni goona. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.